Jamaa'aan yookaan gurubaan wal jalaa qabanii takbiiraa jechuun bid'aadha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illallahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbiiraan tulleen akkisii namii dheeraatee dhawatee nu guldeen kamuu akki sunnaa kasilaatti fuudhuu malani ka yookaan takbiira tanaayyuu ak fedhani keessa jira. Agam guyyaa kan namni kamuu illee jechuu jira kammoo agirre fedhani ak sunnaa ka yookaan sahabaa rasuulaa rabbi irraa dhufe jira. Sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamni keenya lagaa fi gaara qaxxaamure onnee irraa burqee qilleensa irraan isin ala qabuuti. Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Baga itti geessan, baga wajjin dhaqqabne, ka bara hundaa Rabbi nuuf haa godhuuti. Rabbi nurraa haa qeebalu sooma laffaatii ji'a takka dhaabbi halkan beelaa fi dheebuu Allahan nurraa haa qeebaluuti. Insha Allah yoo Rabbi fedhe sagantaan keenya ardhaa rakkoo guyyaa iidaa argamu kan Nabi Muhammad hin hojjetin, kan sahaabaa Rasuulaa, ilmaan sahaabaa namni takka hin dalagin, bid'aa jechuudha. Bid'a waan haaraya amanta Islaamatti dabalan guyyaa iidaa ilaalchisee jechuudha. Ardha kanarraa haasofna. Kan haasa'uun duratti gara Ustaaz Khayruu Abdallah achi isin dabarsa. Salaama isinirra qara'ee maqaa isaa anuu himee jira, isin hime. San booda takka lama jennee haasofna. Haga sagantaa keenya xumuraatti nu wajjin tura. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban yaa sheekhana alfaadil. Barakallahu fiik. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بارك الله فيكم. Baga Rabbiin guyyaa ciidaa عيد الفطر barakkaa kabka khayriitiin walumaan nu dhaqqabeeni. Guyyaa kana guyyaa Juma'aa ka irra ejjinu sa'aatii 8 yookaan 9 irra ejjinu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, galata Rabbi keenya galchina. Jalqab Ramadaana gaddabarree miishoo isaa wadhakka kee gabbaanee miishoo isaa guyyaa kana Ciidul Fixir obbaafanne eeguu jirra. Rabbiin ciidi keen ka waggaa keessaa lama lammeessota Ciidul Adhaa jedhanii ag Rabbiin nuun ga'utan kajeella qabna. Rabbi walumaa anuun ga'uti sanii gad dhiyaanneeni waan khayraata ka Rabbii subhaanahu wa ta'ala ni jaalaatu, jecha Rabbii irraaf jecha rasuula kenna alayhi salaatu wassalaam. Fuula kamuu namii jiru guyyaan guyyaa gammachuuti, gammachuu waliinii aga namii niyya tokkoon qalbii tokkoon viidiyoo tana odoo tuqtee duratti hin dabarsine agat ilaaltee maanti kee jiramaan keessa jedhanii agat hin jettu, yoo keessin dogongorri jiraatillee agat nu qajeelchitu itti fufna inshallah. Barakallahu fiikum. Nu jalqabaa sheekhiin kee Sheekh Bishaar Macruuf Daaci, istami'u lahu. Barakallahu fiikum. جزاكم الله خيرا خير ربي خير سني هاكلو. دوبا قرا داعي قدنا انجري داعي متي انيني ijoolluma barattuudha. Duuba yoo Rabbi fedhe sagantaa keenya maaliin eegalla yoo jettan, bida'aa guyyaa ciidaa. Tokkoffaan obboleeyyan, bida'aan guyyaa ciidaa kan tokkoffaadha. Takbiiraa jechuudha. Takbiiraa yoo jennu, takbiiraa jechuun sunnaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jamaa'aan yookaan gurubaan wal jalaa qabanii takbiiraa jechuun bida'aadha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illallahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Yoo imaamni jedhe namni kaan boodaan jechuun kun bid'aadha. Sunnaan akkami duuba? Sunnaan waliin jechuudha duuba. Yeroo tokko jechuudha. Imaamis ummata wajji jechuudha. Yoo imaamni jedhee boodarraa warri ma'muuma jalaa qabe kun bid'aadha. Nabi Muhammad hin dalagne. Sahaabaan Nabi Muhammad hin dalagne. Ilmaan sahaabaan Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam hin dalagne. Waan Nabi Muhammad hin hojjetin, waan sahaabaan hin hojjetin, waan Abu Bakar oduu hin qabne, ka Umar ibn al-Khattab hin hojjetin, ka Uthman Dhunnurayn, Ali soddaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hin hojjetin at maal itti goota? Takbiira yoo fuudhan walii galanii yeroo takka fuudhuudha. Ka wal jalaa hin qabne jechuudha. Lammaffa yoo Rabbi fedhe sheekhiin itti haa dabaluti. Jazaakumullahu khayral jazaa. Barakallahu fiikum, dhageettanii wanni. Bid'aa guyyaa ciidaa ka yookaan ciidul fixrii adhaa isin taate gammachuu kee dabree namii zaayid dhufuuni danda'amti. Maal jennaan, guyyaan guyyaa gammachuu jedha, ka gari waan sunna irra goraatiin dhufuuf isaan gammachuu jedhu ka sun waliin akka sunnaatiif yookaan akka sunna irra goriisaa keessa hin laallanne dhuuga jira. Sunum waliin warra jiran boka ulamoota ka Rabbiin kitaab fahamsiise ka waan bid'aa laallanne keessa inni seenu. Sheekhiin keen takbiiraa akka itti fuudhani nu gadime akka yookaan wal jala habuu malee, wal jala habuu akka isiin hin jirre waliin fuudhu malee, akki kana sunnaa jedhee sheekhiin keen nu gadaddeesse. Takbiiraan bofuuntan keessatti yoo yaani an xiqqoo irra daree sheekhii keenallee nu addeessee ani hin jedhuuni odoo tiyyatti hin dabarreen duratti, takbiiraan tulleen akkisii namii dheeraatee dhawatee nu guldeemkamuu akki sunnaa akka silaatti fuudhuu malani ka yookaan takbiira tanaayyuu ak fedhani keessa jira. Agam guyyaa kan namni kamuu inni jechuu jira kammoo agirre fedhani ak sunnaa ka yookaan sahabaa rasuula rabbi irraa dhufe jira ka sheekhin kee lamir deebi hafan itti nu deebismee nu addeessa inshallah, barakallahu fiik. Jazakumullahu khairal jazaa. Rabbi khayri isin haa kennuti Sheekh Khayro. Takbiiraan ka duraa kaan malee ka biraan jiru. Takbiiraan reefu jedhe san malee ka lammaffaa laa ilaaha illallah wahda sadaqa wa'ada wa nasara abda, kun takbiira guyyaa ciidaatii miti. Laa ilaaha illallah wa laa na'budu illaa iyyaahu mukhlisiina lahu ddiina walau kariha al-kaafir, kun takbiira guyyaa ciidaatii miti. Takbiiraan guyyaa ciidaa ta jalqabaa san qofa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Takbiira takkatti tana malee taan martinuyyuu takbiira guyyaa ciidaatii miti. Akkana kan hin beeynu. Katu kitaaba keessatti agarrilleen kanuma. Kaan zikruma namni itti gagguuree takbiira guyyaa ciidaa godhe malee takbiira guyyaa ciidaatii miti. Kan Nabi Muhammad guyyaa ciidaa jedhu takkatti jalqabaa jechuudha. Jazaakumullahu khairal jazaa. Rabbi khayri isinii haa kennuti. Maasha Allah, dhageettani, barakallahu fiik, jazakallahu khayr. Kaaniini kalammeessidoo ka jiru guyyaa ciidaa kana keessa nu gudda jira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jedhanii dhawatanii namii dibbee fuudhee dhawatee gammachuu jedha. Yoo atin gaafat ka gar gammachuu jedhee ufuma dhawachu sun tokko illee waan jiraatin, waan bida'a muhdathaat. Li'anna maa jennaan, rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam irra salli'uun in jirti. Rabbi qur'aanan dubbate: inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy yaa ayyuha alladhiina aamanu salluu alayhi wa sallimuu tasliima. Kun amma marke yaani irra salli'aa jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammoo akkamti irra salliina? Dibbe fudhannee allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfi sayyidina ala sayyidina, kun kamuu waan bid'aa ka jiraatii miti. Suufiya wanni beekaniin warri suufiyaa ka yookaan muhdathaata ka bid'aa kana waan kan hojjeta. Barakallahu fiikum, ulamooti keen ka hawaasa suniin isan deemtalleen aga isan irra ejjattan, aga isan sunna gadhaabdanii waan bid'aa laf keessa isan fuutan malee yookaan na argiifi immaa yookaan suniyyuu miti. Aga namni kun waa beekedha hin tanaaf jette waan bid'aa gad keessa seennetti waan si gubba jiraate. Kaani warri hin beeknellee hin laallatin, nam tokkotti hin laallatin. Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam itti laallachaa sii ta'e. Rabbiin hojja dubbate laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana jedhe malee nam gam kana dhibii laalladhaa hin jenne. Rasuula rabbiin laallata akkam hojjate, maan waan inni hojjat guldeemta, waan inni hin hojjatin irra dhaabbat. Aareetti ammoo sii mimmiidhaagdu ta fuulduratti si shoshoobsisanii sii dhufaniin ka yookaan shayaaxiintii sii midhaagsu tokko illee gad gul hin deemne. Kaan akkuma sun waan kee jira waa yaani sunnaa irra gorsise qaba ka yookaan guyyaa sun kee gad jira. Guyyaa sun guyyaa gammachuu ka faraxsoo ka of mimmiidhaagsanii salaa sun gabba'anii yoo jedhanii akka nu gabba'an ka yookaan of mimmiidhaagsinaa jedhee ka garii adii kan waan gurraattii dibate guyyaa ciidaa jedhee gabba'a. Yookaan tokkollee mata shari'aan hin qabne yalga cirate gaaddis guddaa mataa gubbaa dhaabbatee yalga shaakee gad dhufu. Haadhihi rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam irraan dhowwinaha rasuula sallallahu alayhi wasallam anil qaza. Wakadhalika shoof jettee sirwaan lafa dhaabdee yookaan koomee tantee qamisi dabarsitee gad dhufuun kam waan fedhanii miti. Waan guddoo tartiiban mul'ata ofirraa laalu. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khayr. Namni kamuu waan sunna irra godhees qaba dhuguma harmatti himnee koobin hin dandeenyu. Barakallahu fiikum, ofirraa laalu sanin jira. Kalammeessoo kana akaban sunna rasuula kenna alayhi salaatu wassalaam.